Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti, nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti aappii bilbilli keessan vaayirasii garagaraadhaa yoo of keessaa qabaate keessaa isiniif qulqulleessuu danda'uu fi akkasuma amma booddeef illee bilbilli keessan vaayirasii garagaraadhaa akka hin godhanne isiniif eeguu danda'uun isiniif qabadhe. Egaa daawwattoon kiyya, aappiin kun jechuudha bilbilli keessan vaayirasii garagaraadhaa hamma dura yoo of keessaa qabaate jechuudha qulqulleessee keessaa isiniif baasa jechuudha. Akkasuma booddeef illee jechuudha bilbilli keessan akka vaayirasii hin godhanne vaayirasii garagaraadhaa bilbila keessan irraa eega jechuudha. Aappii hedduu tokko bareedaa ta'edha. Hayyee daawwattoon kiyya, aappicha qabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessanii dhuftanii, achi booda bakka search kanarratti Gola Oromiyaa jettanii barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda search goosiftu. Achi booda asirratti Gola Oromiyaa kan jiru irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan asitti si fida. Asirratti icon search kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti "safe" jettanii barreessitanii, "safe". Achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fida. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf asirra suuta gad ni deemtu. Suutumaan gad deemtu. Gaduma deemtu. Gaduma deemtu hanga dhumaati. Gaduma deemtu. Kunoo jalatti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii bilbila keessan isiniif qulqulleessu kajuu jalatti "download" kan jettu jirti. Download click gootaniiti aappicha gabbuufatanii. Egaa daawwattoon kiyyaa, bilbilli keessan vaayirasii garaagaraallee yoo qabaate keessaa isiniif balleessa. Akkasuma bilbilli keessan vaayirasii garaagaraallee akka hin godhanne isinirraa qulqulleessa jechuudha. Viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Waan hordoftaniif galatooma.